Waa'ee dhimma dargaggootaa qofa irratti ka xiyyeeffate illee miti. Dhimma waldaa kanaa duwwaas miti, badhaadhina waldaa kanaa yookaan hir'ina waldaa kanaa miti, akka waliigalaatti garuu waan mana Waaqayyoo keessa jiru gabaabsee dubbisuu yaada. Ayyaanni Waaqayyoo erga isarra bulee mul'ata warri guddaan hin qabne qaba ture. Yoosef nama guddaa miti gaafa mul'ata argu, Waaqayyoo si barbaannaan xinyeenni nama hin danqu. Innis maatiitti mate akka mul'ata argu akka Waaqayyo dibe. Waan namaan galle garuu mana guutuutu jibbe. Hangafoota isaatu mul'ata isaa ugguree ijaan argaa isaa jibbee biyyaa baasee gurgure. Waaqayyo immoo hinaaffaan isa bira dhaabate. Innis hamaaf gaarii adda adda baafate. Hawwa jireenya qannoo haadha manaa mootii carraan argadhe hin jenne, fedha foonsaatii caalaa Waaqayyoof iddoo kenne. Yoosef Waaqayyoof jedhee afeerraa gaarii ganaa umurii maraachisaa fooniif gaggaban sana. Innoo Waaqayyoof kenne bakka guddaaf ulfinaa, namni isaaf iddoo kennu iddoo dhaban jedhina. Daawitiif iddoo qabee mucaa qaxaleef kormee Waaqayyo waawuu jedhee Saamu'eeliifaan morme. Isa dagatamaa nama mootii nuu hin beekne. Isa dagatamaa nama maatii nuu hin beekne. Kunnoo duuba taa'ee ana jechuu hin beekne. Xinnoo yaadaan qabanii waamanii guddisuu, ogummaan qaranii biyyatti mul'isuu, muuxannoo fi ogummaa hojjaaf bifa kee caalaa Waaqayyoo gad fageessee keessa namaa ilaala. Xinneenyaaf garaa mixii, jabeenyaaf garaa dhagaa, akka inni ilaalu anatu ba'aaf ragaa. Isa jalaan miliqu siisteemiin lafarraa hafuura namni ittiin geggeeffamu safara. Innoo maqaa kee beekaa tokko tokkoon lakkaa'ee urjoota wayiif inni gubbaa sanarra kaa'e. Achi gubbaa teessee namaaf akka ibsitu, akka namni hin gufanne ifaan akka tiksitu. Inni gaafa nu uume fedhi Waaqayyoo Abbaa akka feetee miti, yaada mataasaa qaba. Ermiyaasiif kan ta'e akkuma jedhame namuu gahee qaba kan itti kenname. Faarfannaa, lallaba, hojiilee garaagaraa gamaa gamanaan goree hundumtuu wal gargaara. Wal hirkaa fufuudhanii karaa gamaa gamasii burqaa nagaa gammachuu waldaa jechuun akkasi. Sababa kootiif namni waldaam yoon ga'a jedhee quba lakkaa'u jira? Moo sababuma kootiif waldaa kana baqachuu nama yaadutu jira? Waliin deemuu barbaada akka ilaaf ilaamee, waan nama dhuunfaa miti waldaa kanaaf jedhame. Malee silaa namuu mana mana isaatti Waaqayyoon hin waammatu, akka jaalala isaatti waan facaase hin haammatu. Dhufee as taa'ee mugaa ameen jechuu didee akka waan dargiin qawweem manaa yaasee fide. Qoosaa fakkaata malee garuu wanta dhugaadha. Uursanii ameen jechuun tajaajila guddaadha. Nyaara guuree yoon taa'e akka dhukkuba golfaa saka'ee mannaa guyyuu dibbin godhee qollofa. Yemmuu ati gammaddee faarfannaan lafaa kaatu, inni kaan si biraa yoo ibiddatti geesse iyyuu waan soqosu hin fakkaatu. Namni na ilaalee maana biraa dhaabata, fuula koo ibseellee yoon dhaabadhe galata. Namni wal irratti tuffatee damma nadhii busheessa, wal harkaa fuudhee dhugee bishaan lagaa mi'eessa. Kanaaf tokko kufee kanaaf tokko ka'a, humna waliin ta'u humna waliif ta'a. Hafuura keenya qorree hunduu ofaa ilaallu, mana Waaqayyoo keessa maaliif akka jiraannu, yookaan sababa gaarii taana qooda guddisaa, yookaan sababa aarii taana qooda badiisaa. Yookaan baay'ee guddatee nutti galagalee, yookaan hin naqqaane waamatu nuun galle. Tarii yaadaan hin qabnu yookaan mata jabina farda faala ollee manatti deebina. Lallabnis hin hafaa, mul'ata arguun hin hafaa, mana ijaaruun hin hafaa, mana diiguun hin hafa. Wanti amma guddatu tarii bor hin xinnaata. Faarfannaan garuu darbee bara baraan jiraata. Foon koo bor lafa lixxuuf maafan of godha garba, hunduu gaafa dhidhimu faarfannaan achi darba. Faarfannaan dhiyaannaan hin taa'ii abbaa qabaa, namuu hamma danda'e ka'ee mokkoruu qaba. Warra ni ilaale keessaa inni jalqabaa ana, akkaataa deddeebii nama biyya kanaa. Waan hunda fixe jedha. Gorsa namaa tuffatee akka bineensaa yuusa. Waaqa isa uume caalaa gaafa poolisiin qabdu raafamee fincaan buusa. Nutu lafa qabatee ka'ee guddate malee, iddoo dhokanne turre ka'ee mul'ate malee. Inni baay'ee baay'atu gatiin oolmaa isaa sirra, Waaqayyo bara baraan iddoo dhuma isaa jira. Anis gaafan as ba'u gattaa'ee qoradhee Waaqayyoon kadhadhee gabaabsee lallaba. Namni taa'umsa nuffee maana jalaa dadhaba. Tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa, torbaffaa caa, saddeettaffaa daa fi isa dhumiinsaa garmalee dheeressee maan nama gungumsiisa. Jalqabaa hamma dhumaa har'an barsiisee fixaa, abbaan jissaa mugee maateestaan nama fixa. Akka waan bultii dhufee waamicha galgalaa, namni maaf waldaa dhufee hirriba quufee gala. Maa mukatti lallaba waldaan na jalaa yaatee boran itti deebi'a du'an natti dhiyaate. Gorsi nama ajjeesu akka rasaasa qawwee, waldaa akka soogiddaa mana Waaqayyoon hawwe. Kottaa hamma dandeenyu waan beennu mijeessina, wal walirkaa fuunee walitti mi'eessina. Yeroo tokko kadhatu kaan immoo ameen jenna hafuura dammaqeen, fuula gudunfaan teenyu hafuura wal maqeen. Waaqayyo aarsaa keenya faara tolaan fudhata, walitti dhufuu keenya inni kanaaf jaallata. Kun jaarsa jaartiin jedhu ijoollee nama guddaa kan sagalee kiirolee abbaa sagalee furdaa, badda daree siin filu gammoojjii hamma baddaa, waan qabdu fidi kottu Waaqayyo si barbaada.